Harka fuudhee akkam jirtu daawwattoota OMN irraa oduuwwan galgala kanaa kunooti. Haleellaa hidhattoonni faannoo godina Wallagga Ba'aa Kiramuu ganda Waastii jedhamu keessatti raawwataniin lubbuun namaa darbuu fi qabeenyi saamamuu jiraattonni himanii jiran. Caamsaa 9 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti haleellaa humnoonni finxaaliyyii faannoo aanaa Kiramuu ganda Waastii bakka addaa Maafoo jedhamutti bananiin namni ajjeefamuu fi qabeenyi jiraattota saamamuu maddeen OMN kunneen himanii jiran. Waggoota afran darbaniif haleellaa hidhattoonni faannoo godinaalee akka Wallagga Ba'aa, Horroo Guduruu Wallaggaa, Shawaa Bahaa fi Shawaa Kaabaa keessatti raawwataniin miidhaan guddaan dhaqqabuun ni beekama. Haleellaan godinaalee Oromiyaa naannoo Amaaraatiin waldaangeessan irratti baname kun haleellaa jijjiirama diimoogiraafii yookiin qubsuma uummataa hawaasummaa fi siyaas diinagdee naannicha keessatti fiduu akeekkatee jedhu jiraattooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa sababa daangaa Oromiyaa irratti raawwatamuu fi dhumaatii humna finxaalessaa kanaan uummata irra ga'u ittisuu dhabuun komatama. Uummanni dhumaatiin guyyarraa guyyatti nurratti raawwatamu xumuraa fi birmannaa dhabee jira jechuun qaamoleen dhimmi ilaallatu akka birmatuuf gaafata. Waldaan Hakiimota Itoophiyaa duula ogeeyyiin fayyaa gaggeessaa jiran ilaalchisuun ibsa baaseen ogeeyyiin fayyaa hidhaman akka gadhiifamanii hojii illeetti deebi'an gaafatee jira. Waldaan Hakiimota Itoophiyaa ibsa baaseen gaafiin ogeeyyii fayyaa fooyya'insa faayidaa ogeeyyii haaromsa seektara fayyaa keessatti barbaachisuudha jechuudhaan deeggaruudhaan fala akka argatu gaafatee jira. Waldaan Hakiimota Itoophiyaa hojjettoonni fayyaa tajaajilli fayyaa fi barnoonni fayyaa hubamuun hawaasa ogeeyyii fayyaa fi sirna eegumsa fayyaa akka waliigalaatti akka ibsuun dhimmichi mariidhaan saffisaan akka hiikamu gaafatee jira. Dabalataan waldichi fala barbaaduu irratti qaamolee qooda qaban waliin akka hojjetu ibsee jira. Haalli kun sadarkaa ammaataatti guddachuu dura ministeera fayyaa qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin marii biyyaalessaa fi gulantaasaa eeggatee hatattamaan gaggeeffamee furmaanni akka argamu waamicha godhaa jedhe. Gama biraatiin ministeerri fayyaa Itoophiyaa sochii lagannaa hojii ogeeyyiin fayyaa tibbana bakka garaagaraatti taasisan ilaalchee ibsa baaseen ogeeyyii muraasa hojii idileerra hin jirre jedhirratti tarkaanfiin akka fudhatamu gaafate. Duulli lagannaa hojii kun maatii ofii fira aantee fi hawaasa mara kan miidhu ta'uun alatti gama naamusa ogummaa fi namummaatiinis fudhatama kan hin qabnedha jechuun balaaleffatee jira. Ogeeyyiin fayyaa ammoo gaaffiin keenya deebii argachuu qabu jechuun sochii tuufanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa rakkoo siyaas diinagdee fi hawaasummaa baqachuudhaan biyyaa bahan biyyoota akka Liibiyaa, Jibuutii, Somaaliyaa, Somaaliilaand, Puuntland, Yemen, Saawudi Arabiyaa fi Maayinaamar keessatti rakkoo namummaa keessa jiraachuu ragaaleen ni mul'isu. Jireenya fooyya'aa barbaachaa fi rakkoo siyaasaa baqachuudhaan biyyaa bahanii biyyoota garaagaraa keessa kan da'eeffatan lammiilee Itoophiyaa jireenya wabii hin qabnee fi dararaan guutame jiraachuu OMN'if kanneen yaada kennan ibsanii jiru. Biyyoota lammiilee Itoophiyaa dabalatee lammiileen biyyoota Afrikaa hedduun keessatti dararaman keessaa akka Liibiyaadha. Liibiyaan biyya kaaba Afrikaa fi ulaa galaanaa gara Awurooppaa baqattoonni ittiin seenanidha. Lammiilee Itoophiyaa kumaatamaan lakkaaman dallaalaan gowwoomfamanii biyyaa baafaman Liibiyaa keessatti akka garbaatti gurguramaa jiru. Hedduun isaanii maallaqa humnaa olii gaafatamuudhaan osoo reebaman lubbuun isaanii darbee jira. Gariin isaanii qaama itti dhabanii jiru. Liibiyaan giddugala dararaa baqattoota ardii Afrikaatii fi biyya maatiin hedduun ilmaan isaanii gidiraa keessaa baasuuf qabeenya guutuu itti dhabanidha. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dargaggoonni fi shamarran hedduun Liibiyaa keessatti maafiyaawwaniin qabamuudhaan dararaan hamaan irra gahee jira. Lammiilee Itoophiyaa qofa osoo hin taane lammiileen gurraacha Afrikaa hedduun jireenya fooyyee barbaaduuf godaansa seeraan alaa filatanii manaa ba'an hedduun isaanii karaa Liibiyaatiin gara Awurooppaa ce'uuf yaalu. Garuu gareen wanbadootaa gurmaan namoota akka kanaa adamsuun maallaqa guddaa gaafatu. Kanneen maallaqa isaan jedhan hin kaffalle immoo dararaa hanga lubbuu ajjeesuu yookiin akka garbaatti gurguruun miidhaa daangaa hin qabneef hanga saaxilutti geessu. Kanneen gidiraa hedduu booda maallaqa hedduun lubbuu isaanii oolfatanis hedduudha. Kun taatee godaansa seeraan alaa keessatti hedduu dhaga'amu ta'us Liibiyaa keessatti garuu hojii ifatti hojjetamuu fi iyya birmannaa hin qabne erga ta'ee oolee bubbulee jira. Jibuutii keessatti immoo mootummaan biyyattii namoonni heeyyama jireenyaa hin qabne biyyaa akka ba'an labsuu hordofee lammiileen biyyattii baqattoota Jibuutii keessa jiraatan haleelaa jiru. Somaaliyaa fi Puuntland keessattis lammiileen Itoophiyaa qabamuudhaan gara biyyaatti deeffamaa jiru. Yemen keessatti immoo walwaraansa biyyattii keessatti godhamaa jiruun miidhaan lubbuu fi qaamaa lammiilee Itoophiyaa achi jiraatan irra gahaa jira. Saawudi Arabiyaa keessatti lammiilee Itoophiyaa kumaan lakkaaman mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Biyya Maayinaamar keessatti haaluma wal fakkaatuun lammiileen jireenya fooyya'aa barbaacha biyyaa ba'an maafiyootaan qabamuun dararamaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa furmaata rakkoo lammiileen argaa jiran gituu hin kenne jechuudhaan komatama. Pireezidantiin Somaaliilaand biyyoonni 130 ol Somaaliilaandiif beekamtii akka laatan gaafatan. Pireezidantiin Somaaliilaand Abdurrahman Mohammad Abdullaahi biyyoota 130 ol ta'an Somaaliilaandiif beekamtii biyyummaa akka laatan waamicha dhiyeessuu isaanii gabaafamee jira.
Sagantaa bilisummaa Somaliland waggaa 34ffaa kabajuuf qophaa'e irratti haasawaa kan taasisan pireezidentichi ministeerota muummee mootota amiroota dabalatee gaggeessitoota biyyoota 130 ol ta'aniif Somalilandiif beekamtii akka laatan xalayaa erguu dubbatanii jiran. Ayyaana kanarratti hawaasi addunyaa Somalilandiif akka biyyaatti beekamtii akka kennu irra deebiin waamicha cimaa taasisuu Horn Diplomat gabaasee jira. Pireezidentichi Itoophiyaa, Gamtaa Emireetota Arabaa, UK, Ameerikaa, Jibuutii, Taayiwaan, Turkii fi Keeniyaa dabalatee biyyoota Somaliland waliin hariiroo bichoomaa fi tumsa qabaniif galata qaban ibsanii jiru. Imaammanni dhimma alaa Somaliland qajeeltowwan nagaa wal kabajuu fi tumsa irratti kan hundaa'e ta'uusaas mirkaneessanii jiru. Gaanfa Afrikaa fi Galaana Diimaa irratti badhaadhina dhugoomsuu fi nageenya naannawaa eegsisuu keessatti gahee olaanaa taphachuuf qophiidha jedhan. Irreen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork isin ta'uu keessan yoomillee qalbiidhaa isin baduun qabu. OMN maallaqaan tumsuuf filannoo harka keessan jiru keessaa tokko isin yaadachiisuu feena. Karaa PayPal OMN maallaqaan tumsuun filannoo keessan isa salphaadha. Kutaa addunyaa kamiyyuu kan jiraattan kana gochuu dandeessu. Adeemsan isinitti mukan hordofaa. Jalqaba Facebookii OMN dhaqaatii hidha yookiin liinkii PayPal jettu tuqaasa. Donate Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan jedhu gaditti hamma maallaqaa arjoomuu feetanii galcha. Ittaan saatii make this on monthly basis sanduqa jedhu tuqaasa. Amma immoo iimeelii fi paaswordii akkaawuntii PayPal keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaatii gumaacha. Israa'el opereeshinii lafoo Geedoon jedhamu Gaazaa keessatti gaggeessuu jalqabdee jirti. Humni waraanaa Israa'el akka jedhetti diviizhinii waraanaa 5tu Gaazaa keessaa opereeshinii kanarratti bobba'e. Naannoo opereeshinicha gaggeessinu guutummaan to'achuu qabnaa jechuun Israa'el ibsitee jirti. Uummata naannoo waraanaa kana baasaa jira jechuun waraanni Israa'el ibsee jira. Haleellaan qilleensaa sitti dhufee jira. Guyyoota darban keessa haleellaa Israa'el kanaan namoonni 100 ajjeefamanii jiru. Bakkeewwan haleellaa Israa'el keessatti irratti xiyyeeffatame hospitaala Indooneeziyaa jedhamu kan kaaba Gaazaatti argamu kibba Kaan Yuunisii fi kaampii baqattoota Jabaliyaati. Waraanni Israa'el dilbata akka ibsetti wanti duubatti nu deebisu yoo jiraate namoota Hamaas humnaan ukkaamsee fudhate deebisuu qofaa jedhee jira. Daawwattoota oduuwwan OMN kaasaati kanaa kanneen turanii waan daawwattaniif galatoomaa.